Ani iccitii koo namaaf hin himin je'etti himnan iccitii isaa namaaf hin himinaa je'ee namaaf hime. Takkaa Oromoo ajjeesu malee mootummaan biyya san keessa mootummaa ta'ee jiraate hin jiru. Kunuu gaafii guddaadha. Kunuu duguuggaa sanyii. Mootummaan tokko. An mucaa namni nyaachuu danda'u miti. Mucaa akka ati beektu miti. Mucaa nama dhiisi shayxaanni injifachuu hin dandeenye. Mucaa akka malee balaadha. Nama sin kabajne hin kabajin. Nama sin jaalanne hin jaalatin. Nama si tuffatu tuffadhu. Nama waan isaa siin kennine waan kee hin kenniniif afaan Oromooti. Jaalalti hundaaf wal qixa waan ta'eef. Nuti Arsiidhaas miti, Harargeedhaas miti, Wallaggaas miti, Shawa eenyu? Oromoo! Oromoodha. Biyyi teenya hoo? Biyyi teenya hoo? Dhiirri keenya yoo namni Oromoo tokko suuqii banate Oromiyaa keessatti suuqii warqiidhaan ijaaree yoo banate, hoteela warqiidhaan ijaaree mana nyaataa yoo banate, kan Oromoo kun mana Oromoo sanii ka warqiitiin nyaatu mana fincaanii keessatti hoteela Amaaraa ka banamee deemee nyaata. Siifin himaan. Suuqii Oromoo irraa hin bitatu. Suuqii Oromootii bitachuu mannaa Gondar tiraanspoortii baasee Gondarii bitatee dhufuutu Finfinnee isaa wayya. Finfinnee keessatti suuqii Oromoo dhiise. Mee siifin hima. Intala Oromoo mana keessatti beeleessaa haadha manaasaa, ilmaan isaa beeleessaa, dubartoota isaaniitii wajjin mana bunaa Oromoo kan koo yeroo fedhan gaallaan irraa maqaatti moggaasan saba koo qulqulluu babbareedaa dhiiraa. Jeneraal Waaqoo Guutuu garaa beelaatiin biyyaa naa baheeti gaallaa ja'ame leenci Oromoodha. Ekiraan isaa biyyatti gartee alaabaa Oromoodhaa uffatee mallastu simate ekiraan isaatu alaabaa uummata Oromoodhaa fuudhee biyyatti naa gale. Garaa beelaatiin bahe leenci kan koo. Haaji Adam Haile Sillaasee dura dhaabbateeti. Haaji Adam Saaddoodha. Leenci icciitii uummata Oromoodhaa dabarsee laatin. Bareedaan abbaa kootii suni. Nuti gartee jeen waaqa tokkichaaf malee kophee gartee kophees gadi jenneen baafannu jeen namaafis gadi hin jennu jeen nuti waaqa keenyaaf malee nuti Oromoon jeetti dubbate ani Oromoon jeen nuti jedhaniim tokkummaa sagalee tokkummaadhaati nuti jechuun baay'ina uummata Oromoo argisiisa jechuudha. Bareedaan gudeen toonaa deesse jaarraa abbaa gadaa gurraachi leenca haati deesse. Garaa beelaatiin naa beekti galata dhabee awwaalchi isaatilleen calanqootti haa awwaalamu jennaan awwaalcha isaatiif iddoo laachuu didanii gaafa isa gartee fuudhanii kosii keessatti naa gatan uummanni Oromoodha akka awwaalne na taasisanii egaa kanaaf gatiin irraa tuffatameefanii maqaa uummata Oromoo kabajamaadha. Akka isaan tuffatanitti haa tuffadhu ree. Eenyummaa kan koo tuffatanii jechuun eenyummaa kan koo waaqni kan koo naaf kabachiisa. Arguuf jira na waliitiin. Humna jajjabaatu na faana jira. Ana arkitu kana duuba. Ani iccitii koo namaaf hin himin je'etti himnan iccitii isaa namaaf hin himinaa je'ee namaaf hime. Jawaar iccitii isaa Lamma kenninan Lammaan iccitii isaa Abiyyii kenne goal. Waamicha harmee ayyaa hundaan dhageessisuu kiyyaa natti hirmadhaa jetti almaan kiyyaa haa gumaachu namuu waan dandaya lubbuu wareegan kennee ani tiyyaa. Namuu beekumsa isaatiin Oromoo tinnisuu Oromummaa isaa qabsoo na mul'isuu. Sheenaa isiin dhiiftee deemte laali gaa madaa zalaalam gara nama hin baane boo. Waan isin duratti dalaydee sun. Dhiisin namuu beekumsa isaatiin Oromoo tinnisu, Oromummaa isaa hojiin haa mul'isu, afaaniin osoo hin taane. Gaafa kana nuti gaafa akka looniiti qabna hundi keenya. Kan nuti tokkummaa ittiin qabnu itti wal waraannu gaafa gaafni nuti akka loonitti gartee nurra biqilchan gaafa gaafaan cabsanii gaafa kana nurraa cabsitee kutaa 11 hundarraa boo'isinii kun nama Oromoo ja'amu malee. Waliin nyaannee duunee hamtuulee hin feenu booda deebii miti.